Mhm, mhm, mhm. Okay. Eh, Tokkoffaa tokkoffaa jechuudha. Sinaa saqaa yaaboo. Bishaan saana guutitii matarra kaayyadhu. Tokkoffaa. Eh, Maaloo maaloo maakii maaloo jettee shimala qabattee achi biratti dhiichista. Lama. Sadii. Sadii. Akka ijoollee daa'ima boocha jechuu teessee. Akkasii. Akkasi. Yaadannoo koo. Thank Eenyu silkii na bilbilu jiru? Okay. Qircaa nyaachisi, dhiisaa dhiisaa, qircaa nyaachisu. Booda gaddaa afaanatti ta'a, dhiisaa bilbilee ammas. Kai. Natti himi. Tokkoffaa saayinaadhaan bishaan baadhaa. Eh, eh. Fayyaa live bira jira, booda sii deebisu. Ara Eessaa? Argitanii tatabaabaqiin ture jechuudha. Akkasii. ጊዜው ተቀይሯል። Kai. Eenyu bilbilee waaqa? Kai. Kai, gaafachuu bira tartee jirta amma. Kai. Eenyu bilbile? Kai gaa. Gaafachuu hin dandeessu. Maaliif? Hin dandeessu gaa. Adabami kayti, nama adabbii qabu. Eenyu bilbilee? Naan lolaa jirtaa bar. Osoo adabbii qabdu. Eenyu bilbilee? Kai, adabami, adabbii, adabbii, wallaahi sa'a gubaa jirtaa, kai lafarraa. Kai. Ammuma akkaseedha. Akkasi. Naayii, gaariidha. Akka akkasiis taanaan xuruudha. Arguun koos xuruudha. Kuma ishii koo, galatoomi giiftii. Galatooma, na biraayis maa isin godha. I love you isin godha, uummata kiyya. Tap tap godha. Ka'ii, sa'aan gubinii. Maaltu maal ta'e jaan akkatti har'a. Uumaan taane, Oromoo kiyya, tasgabbaa. Maaloo maaloo maakii maaloo Sagalee. maaloo Sagalee. Maaloo maaloo maakii maaloo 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 maakii maaloo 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 maakii maaloo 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 maakii maaloo maakii maaloo raachuu duutee seenaan duutee duute, yaa raachuu koo, yaa raachuu koo, dhaloonni si faarseedhaan maaloo maaloo maakii maaloo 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 maamee nutteere raachuu koon badde biyyoon galamaan. Dhumee maakisha. Hin dhumne, hin dhumne. Siin je'ee. Amma ati jettuuttan sirbuu qaba maaki? Yaa. Yoon dadhabees rakkoon qabu, sirbuun qaba. Maal na galchaan? Dadhabbii kan kee gisee naan siin jedhista. Maaloo Itti muuddi. Yaa. maaloo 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 Ara hin dabbaraa, nan dabbaru. Maal na dabbara? Rakkoon qabu. Rakkoon No, qabu. amma bira darbisan. No, waa'ee profile bira darbi amma sun. Amma adabbii qaba. Garuu ati Amma adabbiin qaba. Bishaan fidi, burcuqqoo, burcuqqoo fidi asirratti, bishaan tokkoffaa. Lammaffaa. Gurra qabadhu. Wii maakii koo, ani amma gurra qabadha. Ee, ati gurra qabatta. Siinuu sin dabbaru otoo gurra qabadhe? Nan dabbaru. Mataan Dhugaa gurra. Rabbi. Dhugaa Rabbi. Maaliif na dabbara? Akkas rakkoon qabus. Sadaffaa natti. Ayi, gaariidha akka kana. Sadaffaa. Sadaffaa jechuun naan si adaba. Amma natti duuta laa, sadaffaa waan gudguddaadha. Amma beekaa fi si dhiisaa baraan keessa takka takkas. Sirna gadaa Oromoo sodaadheeti malee silaa sin dhiisu. Maali, gurra qabachuu jechuurraa wanti isa caala ulfaatu jira? Kai sanuma lameen keessaa ilaaladhu, bakka hin qabu adabbii biraa, lameen keessaa ilaaladhu. Hin dhiisu. Sadaffaa natti. Laa, warri dhiisi dhiisi jettan hin dhiisu. Okay, hin dhiisu. Flowerii 21 naa Waan kenni. Keessa flowerii tokko tokko naa keessa. Takka waa takka ja'a. Hin dhiisu. Maaliif hin dhiisa? Flowerii takka takka naa kennaa hundumti keessa. Deema, akka inni na adabu godha. Itti as jalatti dhiisi jettan. Akka na adabu godha ani deemaati. Kaiga. Sadaffaa natti himi, maaki. Guys, flowerii takka takka naa kenna. Sadaffaa galmatti huccuu Flowerii keetiin. takka takka. Shawaara galtee bishaan ifirra neexa. Akkasii, maaki. Guuti. Hin guunne, guuti. Hin guunne. Kanaa caala guuteera. Ayyee. Tokkummaa, commentii maaliif hin dubbisu commentii? Kun Adabbiidhaan maaliif hin dhiisan? Kunoo guuteera, argite. Okay, adabamtee jirtash. Tap tap godhaa. Yaadduu, galatoomi akka malee. Hin dabbaru, aannan dabbaru. Guys, double tap, double tap godha. Isin hin warra commentii yeroo dhiifama naaf godha. Okay? Gumachi koo, galatoomi. Hundumti keessan double tap, double tap godha. Dhukkee irraa kaaseette jaalluun. Waliin irraa kaasan irra jaalluyyee. Galatooma. I love you so much. Miss. Wallahi galatooma. Ay, cirraashaa namoo. Haara, tap tap godhaanii. Ni miidha. Warri aaru jirtan maaliif mana maakiitii block ta'ee hin jeenaa shi? Har'a tokkicha keessanuu isin hin dhaga'u. Laa, gizeen amma blockii as biraan eegala. Maaliif block na goote hin jeen? Sin blockiin si godha. Maaliif taphan taphatu jira, adabuu mirgan qaban, innis na adabuu mirgan qaba. Saniifuu nu jidduu hin seeninaa. Okay? Gabaan boseedha tokko. Qixaati gabaan. Ah, Ish. Guys, hundumti keessan double tap, double tap naa godhaa. Akkana laal. Faamiyyee. Firaakobos! Firaakobos! Garmaamu tola! Garmaamu tola! Okay. Firaakobos! Uff. Warri asii aaraa jirtan deemaa adabbii himadhaa. Wallahi block godheen. Ayee. Adabbii Firaakoo, haadhoo koo, galatoomi. Garmaamu tola, foon haadha koo. Guys, gameiidha, ishee rakkoo hin qabu ishee. Maaki ani maal Rakkoo qabaattu maal deeman sila? Maal jechuu deeman? Adabbii. Bakka antini naa sirbi ana. Sirba jaalalaa naa sirbi. Tokkoffaa. Okay, lammaffaa. Egaa lammaffaa qixaatiin hin qabu, ani tokko qofa qaba. No, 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 no. Sadi ta'uu qaba. Sadi ta'uun ani sadii si filachiise beektaa, anuu lama qofan qaba jennaan hin ta'u, sadi godhinaan jette saniif sadi. Lammaffaa immoo rakkoo background gootee teesse. Okay. Suuraa kan kee hin qabu waan ta'eef fideen dhufa. Keeti Facebook karaan. Ni sobdi, qabaachuullee qabdi. Nyaatu fidii godhu. Firaa na dabu, rakkoo hin qabu, na dabu. Qixaatii akkasii na daba firaa qabu. Haati sirrii. Amma maakiin suuraa raachuu qofa dhabdeetuma. Ay maakii. Ah. Si fakkaata mucaan. Miti. Raachuu. Dhugaa baay'ee si Akka fakkaata. malees dalagaatee beektamii sirna. Oo, ani waan maaliif waan wayii nin beekaa beekaatiif Oromoon isaa beeku saniif hin fide. Ay, yeroo si fakkaata mucaan. Quch. Haadha gaatanaafi. Akkuma kee bareeda. Raachuu. Ay maaki. Ay maaki. Yesus. Daa'ima kan kee sii bite. Kan kee Oromoon haa beeku. Eenyu maqaan isaa himiif Oromoodhaaf? Hundaa'uun. Ono. Abbaa hundaa ol. Kuni qilleensi Ilaa akka abbaa commentii kiyyeetti maal ilma qabaachuu waan gaariidha. Maakii commentii maal jedha? Edaa ishiin kana gubatte. Edaa ishiin kana gubatteedha commentii. Edaa ishiin kana No, gubatteedha. beekaatiin barra sii lafee bara sii fide. Hundaa ol baay'ee bareeda. Abdiisaa koo. Haadha hundaa ol, sagaleen keessan hin dhaga'amu. Sagaleen keessan hin dhaga'amu, haadha hundaa ol. Sagaleen keessan hin dhaga'amu. Silkii bilbilame. Ish. Isa bilbilame. Silkii as jedha bara. Silkii bilbilame. Tap tap godha amma sagalee. Silkii sagaleen ta'ee hin dhaga'amti amma. Guys, double tap, double tap godha. Haay maakii warra haadha hundaa ol nan jettan. Aaraan haadha hundaa olii miti. Calm down. Indee achi gabbaa gabbaa barii kun sirrii miti. Haadha hundaa ol, eenyu bilbilaa deddeebise? Sagaleen keessan hin dhaga'amu, haadha hundaa ol. Itti. Itti edda sila. Ay ሴቶች በኢየሱስ itti edda. Silkii silkiin haasa'u jira. Naa galeera. Haadha hundaa olii miti. Oromoon kiyya maal ta'a? Ammas fuutanii haaraa uummata kiyya dhiisaa kan dabbara. Wallaahi dabbara Oromoon kiyya. Hai waa hunda danda'ee jira. Waa hunda danda'eemi. Amma immoo fuutanii no hin ta'u akkanni. Kun sirrii miti. Haadha hundaa ol naan. Maakii is cheating in you. Ee, ilaalaan jira kun hodda silaa silkii haasofti. Ani maal laadhi? Ani ofii koo taammaanyii ta'uu kooti waan. Silkii haasa'uun qallaaliidha bara. Namuu naa Akkasi. bilbila bara kanaaf. Qoy obsi. Ama foonaa dhaqu. Garmaamu ta'u. Galatuu mi'a dhaqu. Ulfaadha. Tap tap godha. Amoo dhumi. Qoy ittiin isinii bana. Miskiin. Galtanii wallee afaan Amaariffaa sababa isaa dhaggeeffadhee hin beeku. Kunoo kun amma kan isaati miti jettanii. Yaa Oromoo kiyya bar salphina guddaa. Dhaloota keessan jaabar numaa kun dhaggeeffadha. Kunoo kunoo baaba waddaan dhaggeeffadha. የልጅ ፍቅሬን ጉጉቴን አይቶ ጄ እና duuba Oromoo kiyya kana hundaan ani akka nama hin agarree irra isinii darbeemi saniifuu girgirii dhiisaa gaa saba koo isa adabuu maaliif hin adabne? Miskiin maakii. Haadha hundaa ol taragaggee. Taragaggee haadha hundaa ol. Ati war hin qaanfattu war gabbaatee haadha hundaa haadha hundaa ol jechuu dandeessaa mi achumatti gal achi Foon haadha koo taragaggee. Taragaggee haadha hundaa ol. Taragaggee. Down down raachuu deemaa mana isatti down down jaalatti isin hin argu. Foon haadha koo taragaggaa. Haadha hundaa ol taragaggaa. Namooti saagaa. Namooti. Rabbi irraa koo. Yes! Rabbi irraa rabbi irraa. Ila hundaa ol mucaa kooti. Hundaa ol mucaa kooti. Hundaa ol mucaa kooti. Adabbiin keessa. Tokko. Bakka inni waan biraa si adabuu hin danda'u. Tokko sun tokko. Ani bara akka kee garaa jabaadhee waan hin taane si adabuu hin danda'u. Haay, mucaa kooti maaliif hin jaatu? Mucaa kiyyaa miti. Haa, ajaa'iba qaba akkam inni. Hundi. Uummata Mee kana lammaffaa. Ani haadha hundaa ol jedhiitii waan Lammaffaa barbaadu. uummata sobee hin beeku ni beeka. Uummanni Ani haadha uummanni hundaa nu akkan isaan hin sobne ni beeka. Kai Lammaffaa. shaaworii gal. Kai shaaworii gal. Kai. Kai. Ee gal. Akkasitti. Naqxa. Uffata kee irratti. Qabbana qabbanaa bar. Qabbanaa bara. Kamalee qabbanaa biyyi tun ni beektaa dhageessee search godhi ilaali wallahi ni qabbanaa biyyi tun. Akkoo isa tokkoffaa marate bakka. Oh eela shawarri 5000 shawara 5,000n hin jiruuree bishaan ifirra naqu yoo 10,000 faasii kennan 20 faasii kennan leenca faadhaan malee ka bishaan ifirra naqu 5,000n gizee addu waan akkatti ifirra naqu siif fakkaata. Akkoo sadi jalqabaa qaxxaame kaa maakiyatis 5,000n bar shaaworii galinaan jechaa baate qashti. Akka na gargaara koomantii. Ati No jechuun warri koomantii akkas jedhanii 20,000 jechaa jiru. maas yaadamuu hin danda'an. Kanaaf hin beektaatis. Wayii. Akkas taate. No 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 rakkoo miti sun bira tarree jira. Bara Haayila Sallaasee amma dafi. Adabbii gaa qabadhu. Moo adabbii Suura qabdu yoo qaban irra darbii rakkoo miti. Bakka sin adabu beesi. Maaliif nan adabne filadhu na adabi tafeeti. Garuu bishaan ifirra naqee xiqqishoo ni qabbanaa waan ta'eef. Ani bishaanis akka ofirra naqxu hin barbaadu. Adabbii natti himi. Sirba Okay, naa sirbi. adabbii biraa filadhu. Sirba Hedduu jira. jaalalaa. Sirba jaalalaa naa sirbi. No, an sirba jaalalaa hin sirbu. Yoo qabsoo ta'e malee. Maaki, waan hundumaa na dabdu hin adabadamuu taanaan maalan si adabaree qashti? Akkam atillee bara adabbii didaa turte miidhalee ibsaniif waanis waan naa ta'an hin adabamu. Waan biraa fidadhu, waan biraa waan barbaade fidadhu, sirba jaalalaa nan ajajini, waan jaalalaa wajjin walitti dhufeenya qabdu nan ajajini. Bakka ani immoo wanta jibba faana walitti dhufeenya qabu waan baay'ee hin beekunna. Haafuu bakka adabbichi. Ani haadha naa hundaa olii miti. Ani kaleessuman arge onlaayina gubbaratti, yaa saba koo, walumaan agarree hin beekun nan beekun kanuma arge. Ayyee kun. Waay, rabbi rakkoo waan qabanamuu na ture. Rabbi rakkoo galatoomii wallaahi. Oo. Goyyoo, rabbi rakkoo galatoomii, speediin an qabanamu banamee jira moo akkam isa? Hin banamne. Galatoomii wallaahi laazim, thank you so much. Hin banamne, galatoomii. Rabbi rakkiyyaa galatoomii. Okay, bishaan akka ati burcuqqoo godhattee san siif godhu. Ah, rabbi rakkoo. Bishaan burcuqqoo siif naqu. Amaanuu qaa dhuguu galata. Ayi maaki, rakkoo rakkoo rakkoon qabu, dhiisi bakka. Mirga qabda. Ani immoo siin dhiisu ni beektaani? Ni beeka. Yaa dubarri nu moote, surree kaaraa giddimitti goote, damma yaa baay'ee yaa baay'ee jaalalli qixxeedha yaa baay'ee maali nagaraani. Bataskaana soddoo yaa baay'ee koree bayyanaani yaa baay'ee nama harkan mirgu koree sabanyaani hingalagaluun geessi maaluma jetti hati raachuu deesse lash godhi xallaa gahingal lash godhi xallaa. Siif jiraadhee du'uun koo egaa waan hin egaa waan hin oolle gaarii fammeenya keeni uummanni. Raachuu, atis aartee bar, lakkii lakkii, ani hin aarre bar, foon haadha koo ani maafan aaraan aarre, maali fuula kootti nan qosaattaree? Ishee miidhaatii qabsoo keessa jettan. Ni mugdee raachuu ara jira. Michuu baay'ee. Yoomittuu immoo jaalala quufnee jibbaa feekuu ani si miine atis beektaa. Maltuu taana hanga mana teesse gama laalta nama hin beekne taata. Nadiidha dur jaalalli keenya gara miinuu fide ayinya ma'oona goote mana keenya. Ninkuu baay'ee damma akkamii sitti hadhaa'e. Naasistuu halkanii kosin baasuu deebi kosin baasuu na dhagahii yoo dandeesse jaalala har'aatti kortuu boruu bariisaatti kortuu kosin baasuu kosin baasuu deebi kosin baasuu kosin baasuu deebi kosin baasuu. Ayi, kun hin janaan ittiin fakkaatu, dhiifama naa godha. Tabasaachaa jirti bar, waa ta'ee asirraddaa itti. Waa hojii ta'uu hin didu. Waan hundumaa negative negatively yaadinaa ishii. Inni ilaaltanii tabasaa waraqata wayii ilaalaa jirti. Kun jinjanaa natti hin fakkaatu. Argitanii waraqata wayii Ilaalteet itti himti, achummoo ni asraddaati, akkas miti ምናምን አስረዳት። Kunoo jinjanaa natti hin fakkaatu. Otoo jinjanaa ta'e bora akkas ምናምን miti. Raachuu ati qooftaan of godhetu masii beeku galatoo sodaadha. Ay, jinjanaa natti hin fakkaatu. Raachuu. Ay, intinidha bisciccite jaarti. Waa'ee maqabsoo ta'uu hin didu. Isa mareechaa jiru natti fakkaate. Firaa'ol minnoo bannaatiif simi Firaa'ol honoo መጥፎ jennee warri naan jettan. Maalan balleessi? Maal balleessite raachuun keessan? Ay, silkii haasaa jirti natti fakkaate, guys. Saambusaa gara Ijiptiitti export godhe amma. Lakki, mucaan kan koo miti. Oromo Queen, why she is mad? There is no truth. It's not my son, Oromo Queen. Eenyu faana haasofta garuu silkii? Guys, flowerii tokko takka naa kenna. Maakii. No, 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 waraqaa takka, no, no, kuni no, wanni no, wanni da wifi tokko na gaafataa jiran saniin himuu jiraaf, dhiifama ishii. Rakkoon qabu. Maa akkasii abbasaacca uriyaatu kirkirii keessa jirta. Flowerii 14 naa kenna, guys. Flowerii tokko tokko. Eh, no, no, wayin dhiifama, jira keessa na galchaniiti, sorry. Flowerii takka takka, nama afur, nama afur, flowerii takka takka. Maalidha qixaatiin kee, maakisha? Simooyis jira, rabbirraa kiyya wayi, rabbirraa koo. Wallaahi galatoomaa hundi keessanuu, ah, galatoomaa. Kirikiriin jaadhu ni beektaan, gizee hedduu namni gizee wanni jiru sanumaaf, sorry. Maakii, baay'ee uummanni dhuguma waan fakkaate commentii akkasii naa barreessaa jiranna. Uummanni dhuguma waan aartee fa'aa waan akkas itti fakkaachaa. Siin lolaa jiranii? Lakki, ayi, bakka gaddiin irraa isheen aaruu isheetti ምናምን naan jechaa jiru dhuga. Giiftii Haa koo. Jaarree maal rakkoo qaba? Dhuguma. Dhuguma, hayyee, adabbiin tokkoffaan Dhuguma. Si dhiiseen jira yaa, akkuma reefu naa dhiiste. Maaliif ati naa dhiisuu kan kee hin jaallanne waan ta'eef si dhiise. Hin jaalanne. Kana booda si haa. Okay, naa ani siif dhiisuu kee hin jaalanne. Ee, naa rabbi rabbus rabbi rakkumas godha, wallaahi galatoon rabbi rakkiyya. Okay, amma sin adabe jechuudha taraa kanatti. Okay. Dhumarra. Dhuma, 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 dhuma. አይዞሽ, namni nabdan jira. Okay. Ni qabbanaa, ni qorraa isin bira. Ah? Finfinnee jirtaa, ni qorra silaa Finfinnee hundaa'u. Ni qorramii? Mm. She know everything. She's just joking. She's just joking. She's just making fun. She know everything. My son. He's my brother's son, and she know everything. She Si qaxaqqaxan. Sariifuu ammas kan qaxaqqaxan. Ay, waa'ee kee manatti waan hin himneef dura isaanitti himuu kootiin dura. Mee wallahi jee. Amma ka'e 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 adabame. Ka'e adabame gaa tokkoffaa. No no rabbirraa koo hin ta'u. Dhiisi har'a. Qixqaxxaa jiru. Dhiisaan anaatti isin hin jee. Okay. Tokkoffaa. Kan dhumaati geemni kun woosii gahe. Siin geenye natti fakkaatanii argita. Ka'e tokkoffaa akkamiin beektaa? Mataan dhaamutti wayi maakii wayi jeetii. Ka'e. Insha Allahu taala ka'e. Ammas mataadhaan dhaabbadha. Hayyee si filannoo dha tokko sani. Ati garuu akkamitti Lama akkas akka garaa ijoollee jabaattaa Firaayidee Yesuus? Akka Firaayidee faa sanitti akka ilmoo daa'imatti boocha. Asuma teessee boocha hin daaddeen deemis hin deemsisu asuma taa'itii boo'u. Mataa akkana harka keetirra godhadhuti. Maa akkas garaa jabaattan si? Nan dhibu wansan. Okay. Sadaffaa itti fufamu ni filatti. Sadaffaa hareefuu haa hin adabamne. Bishaan saanatti fidiiti qulfii keessa kaa'ee akka gajjee qulfii keessa hawaasi keessa deebisi. Uffata sirreeffadhu. Raapparii taatee lafaa akka raapparii taatee turte amma. Waa'ee numan gammade. Surree irraa baastee naan jechaa jiran. Osoo aarii baxbax jiru irraa baate irraa baase. Sitiin barbaada hogguu gadi teenyee takka beellamaa naan qabii eessattiin si argaa eessattiin si argaa duuf deemtaa wayyoo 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 Allah amma salli gaarii fayyadamaa wallahi miira keessa osoo galtan har'a raachuun harkaan baastan inuma na harkaan baastan adabadhaata inuma na harkaan baastan. Aha. Inuma na harkaan baastan miira keessa ni galtanii miti ni galtan inshaallah na harkaan baastan garuu tana fudhadha. Beellama na qabii eessattiin si argaa eessattiin si argaa Maakii. Waay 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 aha aha aha. Ay bakka hin dadhabe. Aha. Ni jirta silaa lubbuun. Na harkaa hin baatu dabal. Ni aartan maa hin aarta guduraa inni gisee suuraa godhadhu jiru maali dee gisee sana maali hunde maali yoo. Caalaa sabaan leellisaa Silaa galatooma. irraa asii waan kanaa. Shiraanis. Daawun daawunii miti daawun daawun jettan isin irratti daawun daawunii hin buusinan adabadhaa. Har'a numaan gammade wallaahi. Har'a bakka hundaa si aarsuu jiran. Intinidha haalli koo. Ishee faana taphachaan maakii faana taphachaan ture hin gallanaan jennaan dhiisee ba'e kanaaf aarti haalli koo. Raachuu mataan siin dhukkubne qallaalii na dhukkubee foonaa dhaqu. Na qaxaqqaxxe har'a na argatte Yesuus diina na godhatte. Caalboos galatoomii haa dhooku naa jiraadhu. Takka akka baatii meeqa waliin taphanne akkatti si adabee hin beeku ni beektamii? Kana keessa takka takkas. Ayi, anis akkas garaa jabaadhee sin adabu. Dhuma naa eeggadhaa, please, dhuma naa eeggadhaa. Taa'e tokko. No. Of eegaanuuf akkamiin Hin dalagaa. dandeenyu jechuu qaban manni sun har'a. Uummata kiyyatti hin dubbatin. Anuma dandeessaa anumatti dubbadha. Wayi. Ayii. Hayyee. Hayi nan ta'u. Maal si godhu isheen? Mo'amte bar. Waan barbaadde. Waan barbaadde. Weeni. Ishi tokkuma. Tokkummaan profile ani galabatame, ati koffiyyaa godhattee profile godhatte. Akkas akkas ta'e miti. Ani sin adabu, maakisha. Yoo sitti tole sirba sirba jaalala. Sin wayi miskiina ta'uu kan kee. Sin adabu, maakisha. Na adabi, na adabi, na adabi. No, no, no. No, na adabi. Hin jaaladhu yoo na adabin. Wallaahi garuu na adabuu baatee gacumaan si godhata na beeka. Suma na adaba. Maal na galcha? Amma qoy ani Matumaanii si dhaaba na adabi. Amma siin amma ani garaa jabaadhe mataadhaan si dhaaba, si adaba, si akka dhaabattu si godhaa, maakisha. Ni dhaga'ama. Eh. Hello. Oh, maal jechuun kee ni dhaga'ama? Okay. Ishi gifteroota koo naa galateeffadha. Okay. Hin galateeffadhu. Hin galateeffadhu. Maaliif, maakii? Har'a garuu nama akkamii taate? Manni kee guddaa naaf xalaata. Naaf xalaata kiyya maaliif gizee naan siyaa jiru san godhi godhi siin hin jeeyin. Dhiisi dhiisi hin jaani waan ta'eef hin galateeffadhu. Garuu akka hunda isa hundi keessanuu warri tap tap godhu jirtaniif, warri gift kannaa jirtaniif, warri bira dhaabbataa jirtan, galatoomaa, galatoomaa, nuuf jiraadha. Isin jaalladha, isin kabajna. Kan mana kana keessa jirtanis, kan mana raachuu jirtanis, kan nu jidduu jiru lameen jidduu jirtan, wallaahi isin jaalanna, isin jaalanna. Thank you so much, galatoomaa. Itti aansuudhaan immoo kayti naa dabame. Okay, si eddaanuu akkasi ana ana isaa adabbinaa qaba. Hayyee, naa adabi gaa, maaliin adabama? Ati bar miskiina. Naa himi gaa. Ati bar miskiina. Adabbii nan faarsi, akka takka illee nan faarsi. Hin jaaladhu waan ta'eef. Adabbii kan kee ni himatta moo ni himattu? Guma ishii gogalta. Dhugaa rabbii, maakii, ati miskiina bar. Amma namni akkas nama asirratti si argu. Adabbii eegaa eegaa osoo Dhugaa ilmoo rabbii. qabduutiin akka nama ilmoo hin qabne si jedhamu. Akkamitti miskiinaan? Miskiinuma horee. Dhugaa rabbii, ati miskiina bar. Kahi Haati jedhamu. baaduu. Naa adabi. Qulqulluu namaa, qulqulluu qulqulluu akka waraqaa. Foon haadha. Ayyee, adabbii naa adabi. Naa adabii, hin jaaladhu, naa adabi, nan faarsinii, naa adabi. Ayi, si faarsaa hin jiru, baay'ee reality namni hundumtuu beekuun itti himi. Ayyee, naa adabi. Ka rabbi beekuun na beeka. Adabii oranyaa jetti. Tokkommoo. Naa adabi gaa. Ayaanis hin adabu bakki. Shakkii akkam goota bareenni dhaloota. Kayti naa na dhabdu, na dhabdu dantaa keeti maal na galchin. Kottu bayasii. Kottu mana kanatti maal block godhame naan hin jeen gana. Networkiin ni dalagaa? Amma addaan kutte. Ni dalagaa networkiin? Amma addaan kutte. Amma addaan kutte, maakisha. Dalaga. Amma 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 hin dalaga. Neetworkiin ni dalaga. Eeyyee. Yaasiin abbaa. Raachuu neetworkiin dalagu jira. Dalagu jira maakii koo. Maa hin adabamu? Sin adabu maa akkas taataati maakii girgirii dhiisi bakka taragaaga'e qashti. Hin barbaadu annaa adda. Ka'i shaaworii fudhadhu. Ka'i shaaworii fudhadhu. Ka'i shaaworii fudhadhu maakii. Maakii. Sitti dhaga'amaa? Galatoomaa foonaadha kunaa jiraadha ulfaadha. Ni jira ni jira. Amma jirta maakisha. Ni jira. Jirta maakisha amma jirta. Jabaadhu hin sodaatin. Maalidha tokkuma? Nu aggaacoo barbaadde warra. Jirta maakii maal maal sii ta'u? Silkiin haasaa ture. Okay, nan adabne waan ta'eef atilleen sii dhiiseef hin jira. Lammata garuu yoo si moo'ee. Ana si moo'e geemii lama takka si moo'e qashti. Maal naa dhiiste? Ara bakkish naa dhiistee jirta. Waan si moo'ee natti fakkaate waraayyee maal? Yaasiin koo ishaa dhokku mangisti. Hayyee ilaa ammaa gaa ila reefu dadhabee si adabu wallaahi amma fanaa lashallashe si adabuun amma himadhu. Sin adabu maakii girgirii dhiisi bakka. Okay, nan adabde okay. An garuu amma lammata sin adaba. Sin adabu maakii. Qaat qaat. Fiinazzanu akkam. Ay bifamu nyaadhu raajuu. Bifama guys. Qorii nyaachaa jira baay'ee. Kaleessa ayyaanaaf mana deemeen qoriin fidee dhufe naa qorii nyaachaa jira. Yoo ati si jaallattu taate shaaworii fudhachiisi. Tokkummaa hin jaalladhu akkas taanaan. Edaa namni baay'ee baay'ee nu aggaaca'uu barbaada maaki. Miti? Hin barbaadan. Maali sumata akkas naan jedhe bar hin gadda. Inni akkas hin jedhe. Hin gadda foon haadha koo. Eegatte laa ilaaha illallah kijibamu. Yoomin akkana siin jee insha Allah. Foon haadha koo. Joorji follow godhaa tiktokiin isaa jira gubatee jira. Joorji takka afur sadii quxara takka tuqaa jira. Gifteroota kiyya hunda isaaniitu follow naaf godhaa please. Rabbi isaan haa kabaju. Namni sagal flowerii tokko tokko naa kenna. Namni sagal flowerii tokko tokko በኢየሱስ ስም አስር ሰዓት ሊሆን ነው እንዴ? Maakii miira keessaa beenaan jira. Tokkummaa. Hayi tokkummaa kiyya. Wal cafeenee maarra qabna akkana keessa takka takka bareedaadha bara. Kana keessa takka takka. Hin boo'ini an laal jiruu kiyyatti nama boo'u miti. Innis hin boo'u dhiira boochus hin jaaladhu. Ni beeytanii. Amma doubleiidha guys. Wayii doubleiidha na birallee. Thank you so much galatoomii. Guys doubleiidha. Raachuu maaloo rafnaa bahi. Eshi bakka amma nan ba'a tapha kanaa booda. Tapha dhumaatii ishii. Galatooma. Ayi, adabamtee deemta. Hmm? Adabamtee deemta yoon si moo'e. Maali maakii koo maal taate ana? Akkuma bara soddaa taate. Akkasumatti si qaxaqaxaan jee bar. Akkuma warra soddaa taate har'a. Ani dhiisii sin jedhaa hin qaxxaamii sin jedhaa ati na qaxxaate. Maali dhaqashti? Akkasi. Hmm? Akkasi waan ta'eef. Qorii jaalattaa? Hmm? Wayii. I love you. Nama sirraa wayyaa qabdee aboo. Bikka ati barreessite san hin jiru. Maalish. Maakii qorii Wayi jaalattaa? naarsi wallahi naasa'u jiru xiqqishoo miira keessa na galchi waan jiruuf dhiifama naaf godha. Maakii qorii jaalattaa qorii? Ee nin jaaladha. Ati nyaattee jirta waan ta'eef kana hunda jibbeen jirammoo. Haara ta'e maakii biyyeessus. Nin jaaladha raachuu kee naa tanaa erguufi. Hmm? Hmm? Joorji Burraayyuu irraa Mangistu. fiddee dhufte. Eh, Burraayyuu irraa fiddee dhufte. eh, Nyaadhu kan sifaa sifaa ta'u. Si keessa hin darbin. Si keessa hin utaalee. Amiin jeega. Amiin. Haadha manaa isaatti ergeefi. Haadha hundaa oltu hojjetee na erge. Miti haadha hundaa ol. Qorii maalii jechaa jiranii himiif hiika. Nyaata aadaa Oromoo. Jeneraal. Nyaata aadaa Oromooti qoriin. Bakka biratti maal jedhama? Ani hin beeku bakka Teessuma biraa galatoma. Bakka biraa deemnee hin jiraanne ani hin beeku. Mee as qabi as qabi sila. Ilaala mee as qabi as siis. Okay. Garbuudhamii? Akaayii ta'ee dhadhaatti godhameetu dhadhaadhaan onnoo godhama. Okay, nyaata aadaa shawaati mi? Eh, Nu harkeetiin jira kana dura. Caccabsaa jedhama miti. Miti. Qoree. Caccabsaan kanaa miti. Inni kun qoree jedhama. Har'a suuta jee suuta jee. Okay. Siif geemi? Ee maakii koo atiin taphattaa hin turtaa? Ni ilaala. Akkasitti kana booda waan hin qaxa nan qaxaqaxama nin qaxaqaxama ofirraa yoon beena wayyaa gammachuu kiyyaan akkanumatti. Garuu eega suuta jeetiin baagaa si jalan ba'u. Eshi maakii koo. Ayyee nageetti. Nagaan buli qashti.